Oromiyaati yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyoonaan qabda goota ummata Wallaggaa irraa miliyoonaan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyoonaan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyoonaan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyoonaan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyoona qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyoona qabda goota ummata Sidaamaa irraa miliyoona qabda goota Kophaa keettuuf geetta maala lagaa irraa goota qe'ee keettis immoo yaa lagaa ammaaf si barooda qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si gooda mana kan kee keessattis immoo ati maaf dhaabatta boodaan alagaa si fakkaate firfirsee maaf si gooda Haacaaluu ajjeessanii Jawaar Muhammadin qabsoo keenya maysuun qabu xiqqoo mallee daandiirra Inumaa cimsoo qabna daran ka duraanirraa yoo duune jannata rabbii seennanii yaddaa qalbiirraa jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachiirraa haga yoom diinni nu bulchamu kanutti micciiraa dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatte diinarraa jannata rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa falmadhu aangoo har'aa boruusi harka jira jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa dhugaa barbaanne callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa sobee mataa isin keessaa ciree boru maaliin sochootaan gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota waggaa dhibbaaf akka olluun jenne nu godhuudha kaayoon naftanyoota akka Firaa'oonaa dhiira fixanii hambisuu dubartoota ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota warri akka Oromoon itti cabxe seenaan beene dhalootaan ummanni waa baratee gahumsa hin qabne barnootaan bordoo naftanyaa ta'ee nu fixe aqliin bal'aan dhugaa barbaanne callaa garaan duyda ta'eef garaanii harree ka dhufe hunduu yaabbatu tadhaabattu raraanii qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaanii dayyuusa rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni rabbiin isaanaa baaru haa diigamu alaamanni isaanii sodaattuu garaati maatima garaanisii bishaanii mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaanii kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaanii kaleessuma adeen gaddagaaf wayyaanee wal falminu sanii jarri kun jara wajjiin nudhaadatan gabbayanii nama kenna meeqaa tamajjeessa harka isaaniin akkasumattu soofalmanni kufe sirni nyaataanii quufaa fokkotee wayyaa ariitii feelee wayyaa kuma jedhansanii haga yerootiif jedhamee itti kenname amaanaanii booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaanii isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraanii shoror keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaanii sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaanii jenneen isin horii abbiitti homaa gaafiin qabdanii hojiin keessan ka amma achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayitaa irra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee naftanyaanii warri Minilik Haacaaluu Finfinneetti ajjeesanii Oromootu ajjeese jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa dhibbaaf hin qabne nurratti barreessanii Adaanechi Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhitti abaaramtu akka Miniliksanii waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmiisanis waan namtichi duubarraa itti mudhagayuu dadhabnaanii namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaa waamnaanii dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaabsanii guyyaa naqaanii dhufaa jaalatamoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii Rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii kadu'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ofii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanne callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanne